baafnee jira shamarran namni beeku garuu akkasitti hin beeku ilaan geessatti dorgommii Itoophiyaa ta'e biyyoolessaa ijoolluma baadiyyaa shamarran namni akka fuunee diriiraa Oromoo Itoophiyaa shaampiyoonaa dorgommii turte kilillee dhufe achirra sadaffaa baate meedaaliyaa naasa fudhatte achi booda ammas baatii itti aantu keessa dorgommii isaa hirmaachise Itoophiyaa shaampiyoonaa olompikii jechuudha. Hawaasaa geessan achi baay'ee akka turte amma beekan barsiisonni isaanii isin imeellee beeku akka fakkeenyaatti magaaluma tana keessaa fudhan. Saniifuu isin ijoolleen ol guddatan ispoortii daleedanii osoo hin taane bakkuma jirtanitti baarodiin bira jirus ammaddiin bira jirus barsiisota keessa jiru biratti jabaatanii barachuu qabdan. Kanaan akka olompikii bahanii biyya keessaa bahanii biyya alaa dorgomanitti wushuuleen akkasii sadarkaa isaanii guddattee jirti. Saniifuu dhiisuu qabdan, dalaguu qabdan. Barsiisonni keessanis isin jajjabeessuu qaba. Nutis akka godina Harargee Bahaatti xiqqishoo waa'ee wushuu irratti waanuma dura jirruuf leenjiftoota amma ol guddachuu jiran gargaaru jiru. Saniifuu carraa kana carraa bal'aadha duraan ispoortii nuti akka itti baran nama afaan keenya dubbachuun beeyin irraa baran. Sigalee nama marraqaan hin jirtu. Maallaqa marraqaanii kafalla marraqaan hin jirtu, eebitiin hin jirtu, darajaan hin jirtu. Cal jennee baran afaan keenya hin dubbatan. Saniifuu ijoolleen teenya asitti ijoollee teenya barsiisuun carraa guddaa barachuu qabdanii jechuudha. Dhaamsi biyya kanumaa galatooma. Haati Rastam qarshii kuma ifkamte badhaasee jira ilma fiyyaraa jijjiiree kanatti amma tokko jiitu maaleenjisee kana maaskoo jettee qarshii kuma badhaastoo. Mee warreen biraa ta'an jiran warreen nama jettee ibsan. Sirriidha. Maatiin ijoollee biraatis keessaa badhaasa amma badhaasni sabaa rukkan.